وانت ترجاجب فولك وانت جب وانت تملت مرتين على جب ما تسيفون درت ملت شاجر جب الناس كني قافته قافه يبسو بربادتي مكونه لو سيفون درك هايت كس كيبورد كرت فوتورا كايو كاي يونا بتين كوني سنت تغر سيسوكان اركيته ايتا الان كي سريدن وان غاري ارجاجب ما اركيته دي اني مكونه لو سيتو كون ارغنا وان غاري اركيته isa darkite kana raawwadde xumuru ani sagale ko sidu kan taay dargaggoota nan wonni sitti mul'atu jira waan nama akkasitti mul'atu barbaadu ban isinitti si mul'atu kun tokko duuti sitti mul'atu lammaffaa kisaaraan sitti mul'atu arraa kaasee garuu samii siifaa banamu akka joorqa biti samii banamaan natti mul'ata jedha eebba banamaan natti mul'ata jedha inni lammaffaa waaqayyo akka malee nama eebbisuu yoo barbaadu maal nama gaafa sitti fakkaata wanta darga keerraa qabdu maa inni waaqayyo geda Maatiyoos boqonnaa 14 dubbisa gaafa namoota 5,000 biddeen 5 fi qurxummii nama eebbisee gaafa namoota nyaachisanii Phexros faa yeroo galgalaa heera namoonni kun mandara sanatti deebi'anii gandatti deebi'anii nyaata bitatanii gadhiisi jennaanini lakka akkaatti deemuu isaanii barbaachisu amma mee maal harkaa qabdu jedhee gaafa nu maal qabnaa jedhe kan nu bira jiru biddeen 5 fi qurxummii laman namoonni jiran garuu otoo nuti dabalamneen lakkaawwamin otoo nuti dabalamteen lakkaawwamin ijoolleen itti dabalaman hin lakkaawwamin dhiirri qofa nama beek dhuma shan akkana Yesuusi ijuma kana harkaa qabdaan eennaan as fide hin eebbise namoonni margarra akka ta'an godhu hin nyaachise hin quufan warra biddeen barbaadan safaratti deebisee warra ulfina isaa akka argan barbaade immoo lakkoofsa 20 namarroo laaltan isin kaatii yeroo kana booda ce'aa maqaa gooftaa Yesuus inni si harkaa kana booda eebbifamuu jalqaba. Ameen. Yeroo baay'ee nuti qabeenya xinnannu yoo harkaa qaban warra qabeenya guddaa of harkaa qaban gidduu yoo jiran yeroo hundumaa xinneessinee of laala. Waasitti immoo baay'eetti waaqayyo keessa hin jirre xinnootti waaqayyo keessa jirutu jira. Ameen. Gamoo waaqayyo keessa hin jirre irraa sharaa waxxaramtee jirtu harki waaqayyo keessa jirutu jira. Waaqayyo garuu barana kan makee eebbisee ittiin si eebbisa. Ameen. Haleluuyaa. inni sadaffaan waaqayyo akka malee nama eebbisoo barbaade waaqayyo maal namaa godhe sitti fakkaata gara kee dhufeeti maal akkasii godhu barbaaddaa mee amma Yesuus otoo gidduu keessa dhufe silaa jira hafuuraan qaamuma nu mul'ate mucaan kun maal akkasii godhu barbaade wanni maxxan qabdu hin jedhe tokko tokko calliyaa atuu beektaa rakkoo kootinaa Yesuus kootittiin himuu jedha maal wallaalee beekas ati hin beektu maal akkasii godhu barbaade namicha isaa Qirixneemos karaarra taa'ee jaamaayyaa jiru sana yaaduma daawwiti na bira darbin jennaan namni bira dabarraan Yesuus bira dabarree dhaabbatee gaafa namni bira darbu Yesuus dhaabbatee fidaan gaafa fidanii fuuldura gaafa dhaabbatee maal sitti fakkaata maal akkasii godhu barbaade maal namichi agartuu koo akka bantuu barbaade warri qophooftanii dhuftan isa barbaacha dhufte fudhattee baata. Ameen. Sagaluma namman himu kanaan namoota sanirraa dhaanii ni qabu. Ameen. Balballi haaraan sii banama. Ameen. Lafatti kuftetti kaatee dhaabatta. Ameen. Kan keessa warra kaanii hin jaalane waaqan. Ambaayee nama ajaa'ibu Saa'ol kuni harreen abbaasaa bannaan harree barbaachaa bahe. Ilaalchi isaa mul'anni isaa qabeenya mana abbaasaa keessaa bahe barbaadee deebisuu qofa. Abbaanis itti mee harrittiin mana keenya baddeetti dargaggeessa keessa nam tokko qabadhuutii gara keetti badde deebiin. Inni kanaaf abbaasaa gammachiisu qabeenya abbaasaa deebisuudhaaf bahe. Erga deemanii nyaanni isaan nyaatan harkaa dhumnaan humna dhabnaan mandaraa Shaanesh jedhamu keessa darbanii dadhabnaan akka kana Saa'ol lakkii abbaan keenya waa'ee harrittii baddee baduun taane amma wanti inni yaadaa jiru waa'ee keenya dhaaye. Namni farree waliin qixxaatu qaba. Kotun deebinaanna gubbaan isa faana jiru lakka akkaatti hin deebinu wayi nyaatamtee ishii wayi jirtii ishii wayi hin jirtuu ishii otoon dhageen hin deemnu ishi maal wajjare nama waa dhaattu tokko barbaannee dhagnaananii kaanii qajeelan walii galanii akka jedhe gaafa dhagnuu maal laanna firee maal harkatti laanna warqeen meeti birriin humtuun warqaa dhumeedhaan akka bara ammaa kana namni gaafa raajii bira dhaga'e mee naasanni kaa dugda na kutee hin jedhu waa itti kenneet dugda kutaa ofirraa kaasise. Waa ilaaltu bira gaafa dhaqanii waa itti ilaalu. Bara kana raajoonnis malate zayitii fi bishaan isaa bishatee lafa kaa'e yoo kana bittee fayyitaa. Odootitti kenni gasitti gurguru. Ati xinnaan asiin geettan.
Ani gurgurusi warra kan demoonni mana mana tiga dua batte mo. Sokan nama sih kadang tiga dua batte mo kan sada bahasa itu kok PSC. Hormat itu musuh betul. Nan batte ka. Wakaya jirenya dadage sasiba. Jirenya dabage sasiba. Hakke isa darutti siba sawakaya ye. Inna takkata sadu battu waqayo la irrawat. Arra garu sanatan dubanda mandara ke chalti argam. Warra sabara ke tijaba do finjara do tijaba sigora waqayo. Haleluya. Ani kadande gaba kenna ga waqa kinimpi bisibnu na waqaya kuma dibatu konan kenan hukam waldara. Uga waqayo sitiba. Nama minena siratu yadi manang gurgurabod. Uga sitiba. Kanal kata itu nasbani abbas ofti kana fudate gale birri kuma shamta fale ine bimama so muma mufurid di berat teman ine bimam kana softi odumtane ebbi kana kana gadi dibam amen inni sirrin original ebbi wakayo sagade wakayo kesa siar ga tujere ye amen saolis wambe ko wane margo na vie wagonu barbadeti wagonu vi mohumna nabe warra humna nadani wakumna sita amen ana me roba yemana wakayo te pentem baye sore se bidu Yo boda kan urra cabe nan aeroplane bi kate mane. Kaba aeroplane bi kate nu jar solda nan baye jar solda kan jibbu mar sir fakka. Tambiya kanalle pura gari ka bisu ado snaip bisu. Yo ko fer gadu badu fan wada. Anu kan bakenya purayutti abba ko bishan kol dekana purayu kana waka bishan si base bishani warabde tisorum ta sinje de waka yo jade. Bishan matatte nage karatte ko magsa raga udidde. Uyam ko France Oduma utaanu lafti biyyeedha mutu caatee kufe gangaladhuun jedhee nagaadha hundumtuu konfiraansiidha. Amma wayyaa kee dhoqqee balleesse miti jennaan ingiliffaanii warqiin maal jedhama naan gooldi jedhamaadha. Maqaan bishaan keetii gooldi jedhe waaqayyo. Kun eega darbee bishaan waaqni kan dinqiidhaan beektus. Egaa ta'ee booda waaqayyo kana booda immoo lobbinaa bittannaan jaarsi waldaa ta'anii buraayyuu jechuudha. Ji'a sadi naa dabala. Maal annaan sammuun keessatti ni jedhe. Mari ko eje. Macam mana aku tak sadar orang barat ni doktor itu. Iya nani, anamo orang jajah makan nak. Tapi tidak mungkin miti eje. Gati baca aji umbe tu gati lopena le tai maka walda kenya ma bande si tai. Ani lopena ba gati nomor ke matam be kan je. Kana mu ka de online ni be tu. Dolar pilih ni be kan je. Hi ma, aku itu lopena ni terjetai. Malu ko duwe jere uya sambata dogongoran du badde jere iya jere takkan du nabi jamin jere lo pinam bita de gar dikisi ko pesen ne olanu bite kale nyan amu bumane to ko suti mosha ya so so idin kata du badde nani chapar te goda mera ranje jiasa de butu uga wa ke walda berana ke to burayu so itu bantai do gadde entai ya asli itu dulu Kalau bilang pitane, boleh airport itu kah? Episode yang dulu, boleh bukudan mana? Bucana asal boleh, boleh riwayat ni aeroplane ni kana butuh, nama kayu keras itu rupanya, nama nak kasih, baka sore sana boleh, pasal seleksi tak bar, kalau itu butuh anak nundu, kayu mana dia butuh kayu tak? Ani dah benda mare kawan, sudah ni mereka, bukan orang mana itu. Oi mana ganja? Hindu kana wakayo wanja warga cheka. Sabara kiati na majabakan tausi amen. Indu dupida naga chuaka ya gara kedu fera. Yo mukenya se chadar bu soro mukenya biar bukan kenya dabare ya cara aku tega. Ata tena bajaji bicara tu me boro pilih nanti luar ku. Kan tahu kamu yusi amen. Amen. Kan harga juga kamu yusi. Inna teman tawana ya jabara. Bisa amin jadi ye. Amin. Kau mana gara-gara wakai? Hasta